fa? Fare, vedi? Tole mal tu stira gama. E sa che jidu kuba? Jadi tu kota sgabai ti na timi sa ke kasu kuba. E sa mata sidu kuba? Ne arramo raji da boku. Kota sjeri ti kosu, asje. Jabar. Ay onun ki bayi rukuta. Müzik arayacak cüren değilse. Ni bayi gari da. Ama. Ajet, ajet, rukut. Jengi rukut. Godina dana no finete così finne giro qua giro ta sitiga tu ma ne fa che kana yori katte mo malta bisanto biya kana giro ya Ako natin lagarin yan eh.
mana dandaawa, mana armee. Tola. Oy. Açıstan he? Anyan. Hano makese yani. Kette yani. Tokko na jofe. Na jofe. Anakko na tinde varsa. Yana mana nyaadde na jofe. Mari. Ayara gaga bolte ka. Me asuma jole la lesi erguanum tu nyata nyatariam. Eh? Asuma jole la lesi ergunje de aga bolte ayana soideni. Serakiso ta asinin gaddisi sare dokter ergetemi. Hm? Nari madde yura moddo to ko no ne mo gana chis daga. Ergetemi mo hede de faga asinin gaddisi sare. Kotu. Obolessa ko akkati baayee nyaattu baayee masirraa beeksisa. Isa dhugaadha. Nyaata ati nyaattu akka jirtutti yeroo kan namaaf oon ta'u kan keemmoo lafee ta'e. Inni rakkinan qabu atamma maal goota beektaa? Gochuna. Kuni saamunaa dhannaati. Kanaan yoo dandeesse guyyaa guyyaatti hin dandeessu taanaan guyyaa lama jaa tokko lafa kee kana dhiqadhu. Kun immoo isa tuunfaa miiccatta. Ganama tokko miiccatta, galgala tokko miiccatta. Garaagarummaa sa'aatii kudhanii. Kudhanis garaagarummaa sa'aatii kudhanii lama guyyaatti. Guyyaatti lama. Ganama tokko rigatta, galgala tokko rigatta. Kunoo kanammoo. Ganama lama. Galgala lama. Isa goota akka hin irraanfanne kana qabadha. Kana hunduma isaa gargaaran. Kana dibadheen kana gargaaran. Kanaan ilkaan koon ganamaaf galgala miiccadha. Isa kanammoo ganamaan tokko biifa ta'e ol duukaa. Isa kana hanbiifatta ganama lamaa galgala lama. Nyaata duraa! Maal goota nyaata duraaf nyaata boodaa maalii qaba guyyaa guutuu isarra ol ta'ooti. Sa'aatii ma yeroo argattutti kana biifata. Kanammoo ganama ilkaan kee rigadhu galgala sitti biifata. Qoricha isaaf immoo faarmaasiidhaatii bitattaa. Asuma baadiyyaa itti bitattaa. Namni baddaa sagalees moo? Kana mana qorichaa. Mana qorichaa deemtee itti agarsiistaa qoricha sii kennu. Teeraa. Yoo sitti hammaate moo deebii kottu. Atoome. Mee tu qorichicha bitatee nuu iddoo tokko nyaata tokko nyaadhee deemaga.